Ngottan kakali sabaa jaallan qabsoo ganamaa wareegama gootaniif gaalanni bilisummaa kumbiyaa bahee hambiyaa ta'e kunis dandama'e tana garaa koona nyaate wayyaa jiruun na hammaate waraabeysi yuusee kulane reefka gootatirra wal yaame matoo gootatirra wal yaame haadha goota deeyse yaa harme amaanaa rabbitti sidaame ayyoona obsime dhiifne sabaaf jecha lubbuusaa gumaacha godhe ifkennee taree itti daatacha itti gayraree ndiiqa saatiin turre taraare ayyoo sarraa soo hin dabin kuffisee kufee dhugaam wareegamtan lammiidhaaf seenaan keessaan dhaalootaaf hafee dhugaam wareegamtan lammiidhaaf seenaan keessaan dhaalootaaf hafee. Eebla 15 akkaan itti ibsu jechaan natti xiqqaata nu keessa dhiiga ujummoo dhiiga keenyaa keessa jira guyyaan kuni miira keenyaatu soso'aa gaafa wareegamtoota keenya kana yaadanne guyyaa kana yaadachuudhaaf namni bakka jirtanii onnee keessanii miira keessanii qalbii keessanii nu faana turaadha. Oromoo jennee manaa baanee amantiidhaan adda qoodamnee abadan isaan fixanii nuti nafnu jechuudhaan guyyaa bakka takkatti irbuu walii seenanii boolla takkatti waliin awwaalamanidha. Barreesse walla loosee nagoota koodhi